Amma gaafa naa fi firii wal fuun ammaan si dhiiseetiin jira. Firii kiyyaa bibi. Haala wasaalan akkam Jirta yaa. Kamaal keenya Jawaadee hamartiitti kaayyatee yeroo muraasa booda fuudhuuf qophaa'ee jira. Firiilleen akkasumatti miskiinan dira sanas waliin keessatti hin gubin jiru. Haa nagayaan ta'anii ji. Kimiyaa maqaa isii maaliin baaseef? Kamaaliin baaseef. Akkana kun olaanee isinis maqaa Kamaaliin moggaafte. baaseef. Maaliif Dalaguun Kamaal isiitii baaseef? moggaasuun isii. Dhiira taatee fuudhu deemtiimi. Eh? Furmaate an dubbiin gartee isin jettan tun hundi beeki as bira na gakkutuu didde. Maaliif ji? Ilmi nama as bira akkam bishaan na kukkuchiisa. Waan nama quubsaa takka jechuudha. Garuu immoo waan kana amma ta aruuzaatii fi ta cidhaa dhiisiiti. Yeroo gartee jawaadeen si biraa gabbee gartee amma zakkoon faan qaban sani viidiyoo namni duubaa maraa ture. Firii lafa. Maali Firiin garree? amma Garreeti viidiyoo sana fakkeenya maraa sagalee isaa kan firiidha. Firiidha. Firii. Firii namni jedhaniin kun nama kalee isaa asii gartee harka keessa nyaachaa ture qabadhu taa'een. Kan isinii wajji nyaachaa ture. Nin beeka. Aruusa immoo Asiidha kan fidiif. Fixadhooti. Hayyee Maal jette? Mee akkas hin jenne. Dhageeffannaa si. Maal isa dubbiin akkanaa kun? Dubbiin akka taate si himuun firii na jaalata ta'a akka jedhu. Dur Hayyee. gaafa nan qabeenya qabu. Odoo daaba tokkochaa sanarratti amma daaba tokkochaa san ofirraa fuudheetiin jira laa hordoftoota kiyya waraana kiyyaaf hin galle. Namtichi. Akkamsiin jechuun jira. Qabeenya obboleessa kiyyaa dahaaba guyyaa silaa fuudhu san gartee kannaa inni biteef san hunda akkasitti jara san nyaachisu jirti. Namnichi isii wanni fuulaan as ba'uu dhabeef, wanni sagalee isaa achi keessatti viidiyoo irratti asiin ba'uu dhabeef, zakkoon sun qabeenya obboleessa kiyyaati jeen irra barbaaddataa akka inni irratti hin barbaaddanne eenyummaan isaa akka hin beekamne gooteeti abbaa ilmaan siisaniitu akka hariifaa dhufee fi qabeenya obboleessa kiyyaa isa biratti achi toohu jirti ja. Waa siimu dahaaba irraa kaasee dhagee kimiyaalleen reefun tanaan arge kimiyaalleen hamartii harkaatillee harkaan qabdutti dhugu harkaan qabu. Hamartiis harkaan qabu hin oolan. Kaadiin jira. Maaliif hin harkaan qabne? Jawaadeenis kiyya, dahabninis kiyya, ijoolleen sanillee. Ijoollee teeti, ijoollee illee maali itti qaanfatta? Hin qaanfadhu, ijoollee tiyya, obboleeyyan. Itti laffaatee hojii guddisuu jirta, aarsaa barbaachisu hunda irra kafaltee. Mus ijoolleen tiyya tan gartee ta jawaadeen dhale tan hin baanu. Ijoollummaan waraannummaan kiyya kana hojii eeydoonni kiyya ka gartee akkasitti jireenya kiyya kana ilaa hanga asii kanaan nagee hankunuu rabbii hojitti. Namni guyyaa hamaa si cinaa Na dhaabbate. cinaa dhaabbate lubbuu tiyya tana silaa naa baatee kannuu fi naa taate har'a nama dahaaba san dhiisi. Dahaaba $700 bitame san dhiisi. Sanii ol firraa baasee. Garuu furmaata asirratti siin qaba. Maali? Hamartii jawaadeen sii bite sun hamartiin san jechuun wa'aada guyyaa Hamartiin ni qaba. Waa kan ta'e. Amartiin tiyya malee jarri ni narra dahaaba mormaa firraa baasee kanneef noolii goradhaa jee kanneef san jawaadee kana maal tahaniif? Laal. Jawaadee noo An fixee bar namni guyyaa hamtuu si cinaa dhaabbate dhaggeeffadhu si sii kaase dubbii. Jawaadee noo jara ijoollee tanaaf maal ta'a arkee jira. Isaaniitu harkini malee alhamdulillahi rabbil alamin isaaniitu Bagan harkini isaan. Ijoolleen waan fakkaattuu fi ijoollee abbaa ilmaan shanii yoo fakkaattees, ta abbaa nama tokkoo yoo fakkaattees, ijoollee dadaffaarii yoo fakkaattees, leenca ilmaan Oromoo fakkii namaa yoo fakkaattees. Ijoolleen tanuma inni nuu dheeysee waraana dila san anaaf deemtaani akkam na godhuu deemtanii akkasi baaragee hallayyaa majaarii onattiif darbuu keessaniimi. Taammaan tana dhaabbatee Ijoolleen sun Furmaata maal? laa asirratti ni beektaa? Dhugaadha, namni guyyaa hamtuu bira dhaabbate. Waan si cinaa Kabajaa qaba. dhaabbate. La si afaaniin dubbadha. Asirratti Namni nagaya furmaateetiif furmaatee nagaya sii eeguudhaaf guyyaa san bira dhaabbate jawaadee bira dhaabbate. Mee dhaabbadhu, mee dhaabbadhu. Hayyee maame. Dhugaadha. Atiis jawaadeenis taanaan qaama tokko. Sa. Garuu immoo bakka tana keessa wanni deemaa jiru furmaateen haadha ilmaan shaniitii. Ta kudhaniitii. Dhageegaa. Jaalatee fuudhee taateefi fuudhe. Dhage bar jaalachuu fi jibbuudhaa miti. Olola isaan oofu jira. Nin beeka, Haadha ololli ilmaan isaanii- shaniitii rastam gartee jaarsisii ka duraanii sanii ka ilmaan shaniitii deebisee Samattar jedhanii bara. samattar. Maqaa hun beeku Samattar immoo rastam. Siyalte sababaa qabsoodha jetteeti qabeenya gartee ichi guuru jirti fayyadama sii kanaas wanni dhufteefi waan hafe manaa fuudhuudhaafi jedhanii Akkasitti anillee jira. waan kanatti maqa balleessii waan Ammoo kanaa waan takka si himuu maame duraan dursee namni biyya namaa keessa jiru guduunfaa yoo guduunfatanii beektan guduunfaa yoo guduunfate jawaadee keessaafuu Waachi kaayyachuu jechuudha. Keessaafuu abbaa ilmaan sadii ilmoon isaa amma xuuxxoo. Jawaadee wayi dhabe. Nasiima afaazaa hidhatti. Dalagaan mana namaa dalaganii shaffaaxanii fidan tun achi kaayamee. Ate amma iccitii jawaadeen baasiin kaa hin qabu jechuu danda'a ni qaba dhugaadha haa qabaatu ammallee rabbi ta'ee ta'uufi. Iccitii odoo hin ta'in ni qaba bar hin qabu hin jenne bar fayyaas rabbiin namaa kanna qabeenyaas rabbiin namaa kanna gartee jaalalaa fi jibbansallee rabbiin namaa kanna. Yaa furmaate dhagaye wayi siimaa asirratti zakkoon qabeenya biyya jiru san bira quteeti asitti waan jawaadeen qabu si keessaa baasuudhaaf deema. Asitti dhageessifini maamme ani furmaateen abbaa ilmaan haadha ilmaan shaniitiin an jedhan deebi'anii jawaadeen abbaa ilmaan sadiiti furmaateen maaliif heerumtii jawaadeen an jedhimi arra kimiyaanoo maali achi heerumte kasiitii hojii shan godhachuuf heerumte heerumu fuudhuuf deemti. Sanuu heerumuullee miti fuudhuuf. Fuudhuuf suufaa dhette keessaa foofu. Maashaallah suufni gaa nama dabbaa qaburraa tolaa yoo waa xiqqisha dabbaa qabaate. Yoo akkas hin jenne firiinoo ililbee takka ililchu jira. Hamilee jabduu takka. Na jaalata. Dhaqeetii. Si jaalate si jaalata. Na jaalata. Si jaalate. Ililli fuudheetiin geessaa biyyatti bara. Firii waan taate si himu. Firiin ililli isaa jawaadee faadhaa fi gartee wanni faadhaa Kimiyaa Isaanii geessuun deemu. Eenyu geessu deemu? Naaf fiduu deeme lilii. Akkam? Akkanumatti. Nuraa dhiisi kaasa fidaa. Maaliif isaanii geesse? Jawaadeen ogurraa heerume balaarraa heerume. Jawaadeen heerumuuf deema wayii kan irraa fuudhuu deema. Dhagaye dhagaye. Kanaaf ililchu jira. Naasiima gaafa qe'ee tana nu wajjin turees inni zakkoo wajjin qunnamtii qaba. Maaliif qunnamtii qabaa yoo ta'e na gaafachuu Ee feete? beekamaa barsan. Maal jeeni beektaa? Zakkoon hanga Juwaadee ajjeesu akkana afaan banee eeggachuu ture duriis. Maaliif? Zakkoon Juwaadee ajjeesuu dinnaani hogguu zakkoon Juwaadee ajjeese furmaatee qofamattiin akkasitti ballottiin harkatan Asii qabeenya dhiisee Juwaadeetii wajjin. Oomee furmaate firiin kun yoo maal si biraa qaba? Dhageeffadhu. Maal jeen dhagaye zakkoon maal jeen? Taphummaan keessanuu naa galuu dide. Zakkoon maal jeen? Siis nan godhina. Hayyee furmaatee fuutaa jeen. Furmaatee fuutaa ijoollee teenya immoo Ijoollee isaaniitti Laala. maaliif jennaan dhaya kana Firii jee beekadhu ijoollee teenya za'an barbaadetti dhufee fuudhaa bilisee fi sabaa fi Hayi. Aishaa eegate akkasitti elloonuu jee hangaan an ajjeesuu eegu jirtaa jeen zakkoonuu gaafa sana. Kijiba isaati. Inni ajjeesu dinnaan utaalee keessa zakkoo bira gahe. Kijiba isaati dhageeffannaa Ayyeeni siima. furmaate. Dhageeffadhu si filma caalaa. Anti yaa ati saalaas fitti hin gubin ji. Nama dila sanii waliin keessa gubata. Miskiina adabbii hin qabne hunda. Miskiina meeqaa keessa jira. Ijoollummaan teessan. Rabbiinuu aalimuma tokkicha keessa jiruu fi jallaa meeqa biraamota godhe jenni. Ijoolluma teessanuu namni si himu hin jiru. Ijoolleen Yamanii fakkaatti maashaallah. Oromoodha ijoolleen iti. Bari naan siin jee namni si kan hin jiru nama fuula adii namni Yamanii ni saamti waraana naqatti gisee gurguddiftee naan si himaati. Namni si kan hin jiru hanga gartee isaan gurbaan kaa kimiyaan eenyu baafnaan maqaa Muhammadoodha moo eenyu? Gooma feete baasiif rakkoon qabu sana. Egaa Maal tasaati? Miskiinan dila sanas waliin keessatti hin gubin ji. Haa nagayaan taanii ji. Kimiyaa maqaa isii maaliin baaseef? Kamaaliin baaseef. Akkana kun olaanaa isinis maqaa Kamaaliin mukaafte. baaseef. Maaliif Dalagaa Kamaal isiitii baaseef? moggaasuun isii. Dhiira taatee fuudhu deemtiimi. Juwaadee maqaan isiitti qabachuu didee beektaa kan isiin baafteef jaajureettiin kasaleettiin kasalli keessi isaan markabanaaf. Ha? Ammoo Kamaal keenya Juwaadee hamartiitti kaayyatee yeroo muraasa booda fuudhuuf qophaa'ee jira. Firiilleen akkasumatti Waa garaa nama gubatee yaa. harka naa dhaheeti caala. Kimiyaan ati jettu san ilmaan sii fudhatteeti. Nagiyaan karaa rabbi baase kuttetaa akka ji. Hin agarre ilmaanii fi isii. Ilmaanii fi isii hin agarre. Kamaali jira. Amma Kamaal. Kamaaliif bakka bu'ee jiran. Hayyee. Kamaali Kamaaliif jira. dhufe? Kamaali ka jawaadee fuudhuu deemu. Akimiyaadhaa miti jechuudha. Mi'a miti. Kamaaliif fuudhuu deema. Kamaal kuni waan irra qophaa'ee hin beekne. Ati moogaa moggon maqee kanaatu saayiba kiyyaa jawaadee jettee jawaadee barbaada gaafa deemtee si qoome qottoo fudhatee gaafas booyan. Kamaal maaliif isa Kamaal maaliif isa qooma Hin kaa? deemin jala. Kamaal maaliif isa qooma? Jawaadii irraa maal qabdaa jenna qooma. Jawaadee irraa maal qabda jeessu qooma. Hayyee. Kanaafuu firii taati mee yaada firii saniin isinii fixa. Firiin Dubbii firii tanaatti heebi jira. Olee, olee. Haa balbala tana ba'uu isaa. jawaadee fuutanii qaceellotti kamaaliif fustaana ziibbaan bareedduu akka musliimaa wal kanneen ammoo akka gartee amantii biroo wal kanneen amantuma teenya wal kannaa. Moo akka aadaa Oromooti jechuudha. Aadaa Oromoon jenne akka amantiititti veeloon ta muslimaatii jira. Ta harka dheerataa sitti keessanii xurmaajaan akka mul'anneen isinii hima amaanaa rabbii. Inumaatu akkatti wanni godhan hunda diizaayinii Akkatti kanaa fi kannanini muka. akkatti. kannanii Kana namuuf kunoo. jira. Sajawaa furmaata. Yoo kana taate furmaateen duraanuu firii akkatti harkatti barbaadu jirti jira. Dhaabbadhaan. Carraa barbaadu jirta jechuudha. Kanaafuu fustaana harka dheera veeloo harka dheeratti kaa'i fooxaa hogguu dhungachuu deemtu qofa fuularraa ol qabi malee irra gad deebisi. Ajaa'iba. Yaa Kamaal firii ammoo gaa ni irraa hin maseette silaa miizeen siin hin beeka. Obboleessi xarafuma deemu dura deema. Caala dubbillee si dheeraadhe aartullee dhiifama gaafa juwaadeen na fuudhu ka ilmoo namaatiin na fuudhu siifi isaatuutu miizee nuu ta'e. Sa'olalaa. Arrammoo. Diina fira fakkaate hin beekne gaafa san dhugaa. Dhageessi firima. Arrammoo haa firiin heeruma juwaadee keessattis kunoo miizee ta'uuf qophaa'ee jira. Mijee dhalaa ta'ee ta'a inni noo. Gus. Xurmaajaa haata. Xurmaajaa moo? Xurmaajaa maaliif kaa'e? Xurmaajaa isaaf kaa'u yaanimi. Kamaaliif miizee ta'a moo? Maaliif miizee ta'a? Haa hojii harka qaba. Duboo. Hay. Lama dedeebi. Amma gaafa naa fi firii wal fuun amma si dhiiseetiin jira. Feetuu saari feetus jaaladhu. An duraanis dumaashiitii yaan jechuu jira malee. Wal fuudhuuf Andumaashii jenne. siif isa koofuun ta'uuti. Hayyee. Sin dhiiseetiin jira. Haa. Firiin gaafa naaf wayi carraa firiin qabu moo namni qabu hin jiru. Firiin gaafa amma na fuudhu caalaa miizii akka ajaa'ibaatitti. Hasbun hasbun hasbun. Maammeen Hin ta'u waan. mumkin bishaan qixxajamoo kam. Hin ta'u hin ta'u hin ta'u. Aruusa. Maamni hojii malee kana maamni hojii malee. Aruusa keessa dhufee Kana bishaan maamni- ta'ee. Aruusni walitti hiitee jiraaf hin jechu jira. Sa kitaaba akkamii fi kamaa sun jirta furmaata akka dubbiin sirruma jirta. Haqiiqii keessa kana ta'u jirta. Tafayyaa tafayyaatiin haasa'u jira. Tafayyaa ta'a akkam. Waa'ee ati heerumuudha firiin si fuudhuu Maaluma jawaadeen akka heerumuu kitaaba akkamii haa? Kitaabni isa koo Akka namatti firiin sigaa guyyaa firiin na fuudha aruusa kiyya qaccalla dhufu teessu sumaa. Maqaan.